Guys, assalamu alaikum. Akkam jirtu fayyaa keessanii nagaan saniif haa ta'u bakka jirtanitti hordoftoonni iftuu jalatti argamtanii akkasumas warroonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe, share, like gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jechuu barbaade guyyaa kaleessaa dhiifama viidiyoo tokko isinii mareen ture qufaan tokkos na rakkisaa turte asumarraa nuun of kolshaa hordoftoonni kiyyaa jaallatamtootaaf kabajamtoota karroonni nu dinqisiifataa jirtanii galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Oduu hannaa yookaan oduu simbirtuu guyyaa har'aa qabannee isinii dhufaa jirre guyyaa kana gidduu har'aaf kaleessa oduun hadhooftuun tokko miidiyaa kanarra fiigaa jirti. Asumarraanuu obboleetti keenya umma firoo yookaan Zeenabaa haadha manaa reediin baga gammaddee baga si gammachiise sin jechuu barbaada. Akka dubartii Oromoo tokkotti dubartii safuu qabdu dubartii hayyuu jechuun umma firooti. Osoo biyya Kaayiroo biyya baqaa keessa teessee sadaqaa osoon karatiin gara biyya Kanaadaatti imaltee jirti. Karaa nagaa karaan kan milkeessii haa ta'u. Akkasumallee abbaa manaa keefsiifillee rabbiin walitti haa deebisu. Dhugaa rabbii guyyaa kaleessa haga isheen riipoortii sana keessaa baatutti waa baay'een natti dhaga'ame. Dubartoonni bultii namaatti dabaltanii bultii namaatti ida'amtanii kun osoo irraa of qusattanii bareedduudha. Osoo silaa guyyaa kaleessaa osoo reedii haati manaa reedii wal duukaa jiraatanii sadii ta'anii wal qabatanii biyya Kanaadaa imalu turanii yaa'ugaa innis biraa hafee miira hamtuutti dhaga'ame gadda akka malleetti dhaga'ame ilmoo isaa kana hedduu qanansiisa akka nama jiraataa biyya Kaayiroo keessattiyyuu ilma isaa kana afaan Ingiliffaatiin barsiifata baay'ee kunuunfata dhugaa dubbachuuf tanaanii reediin akkasumas galatoomii jechuu barbaanna asumarraanis obboleessa keenya reedii jechuudha. Dubartii fuudhuun illee rakkoon qabu garuu guyyaa kaleessaa hedduu baay'ee nutti dhaga'ame akka iftuutti yookaan akka hordoftoota iftuutti. Maaliif osoo isaan kun tokko ta'anii osoo jiraatanii sadii ta'anii ergan takka biyya Kanaadaa imalu turanii yaa'ugaa biizaan immoo ilma isaa fi haadha manaa isaaf deebi'ee jira. Asumarratti xiqqoo kan dogongortee obboleessa keenya reedii ilmoo koo nagaan deemi jetteetta garuu ilmoon sun immoo jaallattellee jibbitullee Zeenabaa irraa dhalate haadha manaa kiyyaa hangafaa haadha ilmoo kiyyaa umma firaaltiyyaa nagaan deemi osoo jetteellee barreeffama sana biratti maxxansiteellee bareeddu turte yaa'u rakkoon qabu atuu galata qabdaa namoota meeqatu kunoo ispoonsara walii ta'ee ka'ee carraan ispoonsaraa deebi'ee ka'ee imeeliin waan tokko hundaa isa harka jiruuti carraa meeqatu wal jalaa gubaa jira. Fakkeenya isinii kaasee siifuu haadha shanee sana jechuudha. Abbaa manaa isheetiin biyya galeetii karaa deebii koottu jennaan abbaan manaa ishee biyya galee daa'ima waggaa 15 fuudhee jireenya mataa isaa jiraataa jira. Hagarraa isheen sooshaal miidiyaa kanarraatiin osoo namni kadhattuu jedhuuti tiktookii geema taphattee ijoollee ishee jiraachisaa jirti. Carraan biyya Kanaadaa garuu deebi'eefii jira. Bakka waa hundatti kennuu didee namoota meeqatu ispoonsara deebi'ee ispoonsara wal jalaa gubaa jira. Reedii kanarraa waa baradha. Reediin kun nama hayyuudhaan nama barate jaallattanillee jibbitanillee namni barate sinaa ajjeesu waa himin sin akkan ajjeefne dhugaa dubbachuuf taanaan reediin kun keessalleen deebinee keessalleen galagallee ispoonsara deebinaaniifin ilmoosaa fi haadha manaasaa yeroo jalqabaa gara bultitti waliin seenan kana gara biyya Kanaadaa deemanii jiru. Inshaallah isheen illee laaftuudha dubbattee naman quuxu ummu firoo jechuun walumaan argaa jirra gizee yakkonni adda addaa irratti deemaa ture gizee intalli baala geessuun jireenya ishee keessa galtee jireenya ishee sana borcite sana jechuudha. Hedduu tokko obsaa turte hedduu tokko nama naamusa qabu turte yaa'ugaa hin beektu jedhee yaada. Warroota reeffi haaraa biyyarraa bo'oo taate malee waa'ee imma reedii fi imma Zeenabaa namni hin beenneen jiru. Zeenabaan kun baay'ee jechoota hamaayyuu dubbachuu hin dandeessu. Yoo namni gaafii gaafatellee gaafii muyyuu ofirraa deebisuun nama hin dandeenyedha. Baga rabbiin si milkeesse garuu immoo warroota kaleessa bultii kee diigan keessatti achi keessatti dhiiftee baga kuttee qajeeltee har'as boris kan kee oluma yaa obboleeyyan teenya nama miidhina nama miidhuuf hin yaalina. Mucayyoon kun jireenya ishee illee dhabdee abbaa manaa ishee abbaa warraa ishee yeroo jalqabaa jireenya biyya Kaayiroo keessatti waliin baratanii ilmoo walirraa argatanii bultii osoo waliin dabarsaa jiraniiti kara deemtuunii fi harki xuriin jireenya namaa keessa galtee harka laaqattee jiruu isaanii addaan bittinneessite immi jaartii fi mijaarsaa hedduu ulfaataa kanarraa jechuudha. Namoonni gariin nama miidhuurraa of qusadhaa isiniin jechuu barbaada.
Firooteenyaa gongiraa jennee jirraa hedduu si jaallannaa habitti fasaamillee otoo baanne feemasillee otoo baanne nu har'as booris si jaallannaa atis amala kee biyya kaayiroo san keessaa hin gatiini akkasumas abbaa manaa keessa haala sii danda'amuunitiin abbaa ilma keeti atis yoo nama biraatti darbitee heerumteellee ilmoon kuni abbaa ormaa biratti hin bareedu abbaa biratti bareeda atis karabbi sii laaffiseettis atis immoo deemtee biyya barattee haalli sii mijattee abbaa manaa kee garuma biyya Kanaadaa sanatti ol fudhatte ilmoon kaleessa abbaarraa akkanitti ba'u abbaa gadhiisuu didee harka abbaa barate yeroo hunda hin kunuunsaa yeroo hunda fudhatee deema bakka barbaadde hin argitu uffata reediin bituu fi firoof jechuudha uffata kwaalitii bitaa fi dhugaa rabbi tokkicha baay'ee natti dhaga'ame yeroo inni gateetti abbaarratti bohaa jiru abbaanis giddiima ofirra dhaabbatee gubate bakka abbaafillee saa'iballee ilmallee hiriyyaadhallee soo kanaafuu atis immoo akkuma uummanni oromoo kaleessa si jaallatu jechoota gizee darbee tokko gastii asilii irratti gaaffii si gaafatee asiliin atoo carraa Kanaadaa si qaqqabee hin fuutaayyuu reedii fi masaanuu kee jennaan rakkoon qabu annan fuudhaa jette ammallee amala kee hin jijjiirratiin nutis abdii guddaa sirraa qabna akka nuun qaanessinee siin jennaa obboleetti tiyyaa abbaan manaa kee immoo yoo rabbi jedhee ilmi keessanis guddataa jira nama walitti deebi'uu danda'uudha amma jiruu biyya baqaa keessaa baatanii etis abbaa ormaa irratti fiduunis hin ulfaata dirqama immoo jechuudha rabbiin ilmoo keessan laalee sillee isallee laaffisee nageenya sin gidduutti haa buusu kanan barbaadaanis atiifinillee hagaa kana gargar baatanillee jiraachuullee baattu biyya kaayiroo keessattillee dhugaa rabbii gargar baatanillee si jiraachisaa ture jireenya biyya baqaa keessatti haadha manaa lama jiraachisaa ture tokko ishee amma jala jiru si wajjiniin daa'ima isaa otoo barsiifatu mana kiraa waan nyaataa waan dhugaa waa hundayyuu si danda'a ture abbaa manaan kee kuni guyyaa keessa wal dhabdaniyyuu guyyaa keessa walitti bu'uun illee dirqama bultii keessanii jirtii walii obsuu fi walii sabaruutu barbaachisaa ture soo kanaafuu firooteenyaa ammas hin dagatiin reedis akkuma ta'etti ol fudhadhuuti innis guutee jira yaa'u dafee akka shakkaayiidhaatiin ilma isaa biratti deebi'uu ilma isaa wajjin waliin haasaanii waliin taphachuun hedduu bareeduudha galatoomaa sheer laayikii godha thank you so much